Hawaasaa tajaajila sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduu gammannee simanna ol taanee gammannee si kunuunfanna hidda kee gaddaamne si kunuunfanna hidda kee gaddaamne si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa irraa kanaan waliin nu gahe. Laaluu dandeessa, irratti qodara gochuu. Laaluu dandeessa. Tolee jira. Kalee barnoota dabarsine tokko keessatti banneetiis jalallee ilaaluu kunis nuuf hin mijjooyne. Kanaafuu barnootuma kalee dabarsine sagaleen isaa waan hin jirreef goohaa rabshaa adda addaa kabiraatii waliin banamee waan jiruuf sanumarra deebinee insha Allahu ta'ala akka fuulduraafis uummanni Oromoodhaan irraa fayyadamu godhuudhaaf teenya. Kanaafuu insha Allahu ta'ala barnoota fayyaarraa barnoota kutaa 50 yaani 95 irra jirra. Isiniif dhagahamu jiraa miti, namuu isinii dhagahamu jiraatee sagaleen bareedduu taatu nu garsiisuu dandeeysani. Kanaafuu Abdullahi bareedaadhaa gaarii. Kanaaf barreessaadha haalaan mucaanii jalatti mee tokko tokko barreessaadha, akkuma biitii jettu sani tokko tokko barreessaa sagaleen ni jira yoo taate, yoo hin jirre taate immoo lama lama nu barreessaa. Kun heeruma abbaan lafa kaa'ate ta'uu qaba. Yoo ka dhagamu taate tokko tokko nu barreessaa. Ilaali. Barreessanii? Gaarii. Ilaali akka deemu. Barnoonni keenya karraan tana barnoota fayyaarraa kutaa 95 jenne. Barnoota irraa kana keessatti waan kalee gartee gaa hin dabarfaminiif barnoota irraan tanaa kana keessatti muka tokko aalama keessatti ka gartee gaa itti hojjetamaadhaa jiru kan namni itti dalagataadhaa jiru. Laayifii bane kanarraa isin. Laayifii godhee bane. Laayifii. Laayifii godhee asirraa isin ilaala. Kanaafuu barnoota irraan tanaa kana keessatti qaceelloo ilaaluu qabna jechuuf anis. Gaarii. Barnoota irraan tanaa kana keessatti muka tokko akka afaan Arabaatti sumbulul hindii jedhamu, sumbulul hindii jedhamu. Gaarii, kunoo garree huyee isiniif dhagayama. Sumbulul hindii, sumbulul hindii jedhamu ka maqaan isaa sumbulul hindii takkaawuu hashiishatul qixxaa naardiin ilmakzanii takka naardiin ka jedhamu. Maqaa kana cufatti bitachuu dandeessan bakka jirtan cufaa. Wanni kun akka afaan Arabatti muka sumbulul hindii takka sumbulul xiibis jedhaniini. Naardiinis ni jedhama maqaan isaa hashiishatul qixxaa. Adaaba shoo jedhanii yaaman. Egaa nama waan fedhe yaama. Naardiin Ilmaqzanii Sumbuluttiib jaama. Maqaan isaa akka beekamaadhaatti Sumbulul Hindii jedhaniin. Muka qoricha tokko ka biyya Hindiirra alama keessatti gurguramu biyya adda addaa keessaas ni jira. Kana nuti karraa dubbachuu teenyu mukni sumbul jedhaniin hedduudha. Sumbul sagalee xiqqeessa. Mukni sumbul jedhamu hedduudha jira. Sumbulul jabal jedhaniitiin ni jira. Sumbulul ruumii jedhaniitiin ni jira. Kanaa miti kan nuti irraa dubbachuu teenyu sumbulul hindii bifa isaatii wajji gartee gaa isin garsiifnaasi gartaniisi. Kanaafuu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hedduu ilaaluun dhaqqabu haa taatu immoo dalagamu jiraachuu garraan tahaadha. Kana muka kana akka afaan Oromootti maal jedhama yoo jenne goflol jedhama. Goflol akkaataatti barannetti. رحم الله شيخنا الشيخ عيسى. Goflol jedhaniini beeyti goflolitti beeyti gaara goflol jedhaniiti akka afaan Oromootti karaa gadii kana diree dhawaa gadii kanaa warri naannoo kanaa jiraatus gaara goflol warri beekus asbahaawii akkasitti biyya teenya keessaas numa jira nuti gartee gaa kana jennee hin beeknu bitanneetuma itti dalagachuudhaan beeyna malee kunoo mukasaa isin garsiifna. Mukni kuni goflol jedhama. Hedduu biyya alama keessa bakka itti irraa gurguramu biyya Hindiirraa. Suuriyaa biyya adda addaa hunda keessaas numa jira. Kanaafuu har'a wanni irraa dubbachuu teenyu insha Allahu ta'ala muka goflol jedhamu yookiin sumbulul hindii jedhaniin yookiin naardiin jedhaniin. Mukni kuni gabaabsinee inni muka akkamii hogguu jedhan wahuwa ila sawaadi jedhan wahuwa yamiilu muka gurraachuma jechuu. Muka gartee hidda isaati bakki itti dalagachuu teenyus kan gartee isin garsiisuu teenyu hundee isaa tajalaa tana waan akka rifeensaa qaba. Kanaafuu alama keessa bakka iyyuu gurgurama itti dalagaa jirra goyyu. Bakka feeterraa sumbulul hindii yoo jette takka sumbul jennaan dawaa keessatti isuma. Kanaafuu mukni kuni gara gurraachaatti jechuun gurraachaawii xayyibu raa'ihati ni urgaawammaasi shurufkaan isaa urgooytuudha inni. Naa'imul malmas jedha Daawud yoo tuqanis akka rifeensaatti laafaadha jechuudha. Laafaadha. Sulbul usuuli hundeen jalaa immoo oguu gartee lafarraa buqqaasanii yeroo gannaa kana gartee yeroo rabii akka afaan araba badheesse yeroo kanaa kana ciraniiti muka kana warri gurguratu akkasi ciree goggoysanii gurgurama. Ma mubarak ni jiru gataati. Kanaafuu mukni kuni kana Daawud hoggaadha dubbatu yujlabu min addakani wa amaalihaa duuba hedduu gartee gaa karaa yani biyya Iraaqii fi karaa ammaas lafa dakan jaamtu karma wanni kanarraa fidama karma biyya Hindii jedhamu kanarraa fidama. Bakka adda addaatti gurguramaa taatu Suuriyaa biyya adda addaa hunda keessaa gartee gaa hedduu oomishamee gurgurama. Mukni irraa dubbatu teenyu maqaan isaa goflol jennee nuti. Akka kana sumbuluttiif jedhama sumbulul hindii kanaan bitattanii mukni kuni bu'aa gurguddaa ajaa'ibaati qaba akka isinuu dhaga'uu teessanitti. Kunoo eega gartee lafarraa buqqaasanii hidda isaa kana gartee buqqaasanii olii tanaan wajjin akkasitti ka gartee eega gartee lafarraa baasaniin booda hangam takka taa'a hogguu jedhan hangi inni taa'u hangam takka turaa kan hin banne hogguu jedhan watabqaa quwwatu 3 siniina jedha bara 3 hin jijjiiramu hin badu. Akkanatti beena jechuu gariin namaa gartee egaa barnoonni gartee yookiin mukaa kuni hamman qabu yerootti dhumuun qabu jaahila orma homaan beekne homaan baratin barsiisuu qabna miti. Tibba nabawi takkaahuu gartee egaa attibbu al-ashaab hogguu jedhan. Ogummaan fayyaa mukaan nama wal'aanuu jechuun bakkarraa oguu lafarraa fuute hanga inni itti badu jira. Sadarkaadha qaba hangatti gartee gaa'ee giraamaan feetu takkaa'uu gartee diraamaa yookiin misqaala waan adda addaa hundaan madaala qaba jechuudha. Kanaafuu warrumaan baratiin gartee egaa warra walaqadiidhaatu hangaas hin beekne oowwaa fi qabbanaawaas warri hin beekne kana. Kanaafuu maal jenna namni gartee hamilee jabduu qabu barnoota kanaas akka gaariitti. Alhamdulillah alhamdulillah. Gammadee gammadee namni beekaa ta'u. Kakkatti baratu dhabe. Namni cufti namni nama barsiisuus hin jiru gargarii nu hin beeku si galee kana hangam takka namni olii gadirraa warri hawwii qabu gartee fayyanneen namallee fayyanna jiru itti jira. Kanaafuu moonni kun kana moonni kun ammaas wahuwa harru yaabisun fi thaaniya muka oowwa keessa sadarkaa lamadaa jiru jabaa jechuu. Sadarkaan oowwaatis ka qabbanaatiis ka waa goggoysuudhaatis ka jiidhaatis hanguma sadarkaa afuraffaadhatti jirti. Tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa. Afuraffaa gaafa gahe akkaan jabaadha. Kana kanaafuu moonni kuni kunoo muka oowwa keessatti kanaati citriyyuu yaqa'u fi tiriyaaq jedhamu muka urgaa'u kadawaa gurguddaa keessatti jechuun qoricha gurguddaadha jechuun. Kanarraa moonni anarraa dubbachuu teenyu kuni muka kana haakiman adda addaa hundi ogguudha gartee irraa dubbatan ogeeyyan fayyaadha. ونبات معمر يتراوح ارتفاعه ما بين 80 إلى 150 سنتيمتر جان. ولو سايو خلال لتات هنقم تكمو نساء القدة أوجوجا سنتيمتر هنقا سديتمي إبافي شنتمي أول لا نجايا kana ifama الذي كتب كاجرا kana خلومو إني خني مخا أجائباتي خنرا وني سني همنو قلما في دفتر خيسن قر خيسن تبدا قال جيني Kanaafuu amma gara gartee gaa faayidaa isaatti haa deebinu munni irra jiru goflol jedhama. Sumbulul Hindii tabakaa sumbulul xiib jedhama. Naardiin jedhama. Kanarraa mee bu'aa isaatti haa deebinu. Muka kana bu'aa isaatti hoggaala deebinu. Kanarraa moonni sumbuluttiif jedhamu kuni bu'aa isaa yoon hin xiqqeesse hanga faayidaa isaa hanga 27 takkaan ni gaya hanga 27 dhukkuba gurguddaa adda addaa kana keessatti kan dhukkubni meeqa wal keessatti kan dhumu taate kanarraa lakkoofsa tokkoffaadhaatti السنبل الهندي علاج القروح السائلة والرطبة ضرورا موني خني داخني خريسني مالف دوالا وجنة مدا جيتو مدا نمر ديمتو مدا نبني قرتي miila namarraa muran ibsan cawwee jaaniini gargarii naafaa jaaniin jirtu madaa namarra deemaa ooltu tana goggoysaniitu madaa hamaa isaa akkatti irra bubuusanii hanguma xiqqatti namarraa goggoysa. Madaa jiitu goggoguu dadhabde hoo nama meeqaatamiitu gartee gaa rakkina adda addaatiin gartee miidhamee makiinaan garaan galteenii sibiila gurguddaatti kaanii asiin je'anii madaa keessaa guuranii dhaabbachuu didde. Warruma nama wal'aanuutu beeka jechuudha waan nama bira dhufu. Rakkina adda addaa biyyuma gurguddoo nuti jirru tanatti dawaa dhaqanii bakka meeqaatan muranii duyda duuba namaa fa'aa gartee bakka gartee barruu namaa walitti deebitu. Qabeenyu bara meeqa walitti goggoguu didee amma torbaan irraa numa dhiqan meeqaatamii beekna. Kanarraa wanni isiniin jennu dawaa madaadhaa tokkoffaadhaa. Irra bubuusan madaa jiituudha. Tanaafuu Daawud akkiju وهو في تجفيف القروح السائلة وقطع الرطوبات أعظم من الشوشين. Muyni kuni madaa goggoysuu keessatti, madaa jiituu waan adda addaa eelarraa yaa'u kanarraa muruu keessatti, dafee goggoysuu keessatti muka tokko kasilaa ammas akkaani dawaa madaatiif dawaadha jedhan sanirra isaatu irra guddaadha yookiin irra jabaadha jedha. Kanaafuu tokkoffaa duratti madaa mataa yaani bakka nama madoo itti goggoysuu dadhaban cufa kunoo sumbulilindii takka goflol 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 asuma ati kagartee dirra dhabaa jirus, asii ka Finfinnee jirus, biyya adda addaa keessa ka jiru, Oromiyaa irraa bakka adda addaa keessa warri biyya alamaa keessa jiru gaanuu warra bilisummaa jabduu qabu egaa warri biyyaa ammaan tana rabbi nama bilisoomsu, ummata keenya bakka jiranitti rabbi isaan haa tiisu. Barattoota Oromoodha olii gaditti katti israafamaa jiru, lubbuun isaanii ba'aa jirtus rabbi nagaan biyya isaanitti haa deebisu. Biyya teenya irrattis abbaa rabbi nu haa godhu. Bi'iznillaahi ta'ala biitti teenyas abbaan fedhe jibbee abbaan fedhe jaalate biitti Oromootis biyyuma Oromoodhaati. Bi'iznillaahi akkasuma ta'uu teessi. Kanaafuu rabbi ummata keenya bakka jiran cufatti rabbi isaan haa tiisu. Kanarraa maaliif jenna, namni biyya namaa keessa jiru gartee biyya adda addaa wanni jennu biitti namaa cufa keessa jiraatullee miti, warri biyya gartee baqattummaa keessa jiru faan suni fiifuu gabrummaa adda addaa keessa jira, rakkina adda addaa keessa jira. Warri biyya jajjabduu akka dhaata biyya faranjii ta gartee gaa namni keessatti nagaan jiraatu keessa jiru san baanna. Kanaafuu bakka adda addaarraa namni ergatee argachuu danda'a. Ergatee argachuu danda'a. Abbaan fedhe jibbee, abbaan fedhe jaalate, abbaan fedhe utaalee, abbaan fedhe iyyaa oolee biitti Oromoo biyya Oromoo ta'uu teesse. Bi'idhnillaahi ta'ala maaliif Oromoon takkaa nama tokkollee hin miine. Oromoon maaliif tana jenna, hangam takka uummanni keenya, barattoonni keenya, warri gartee garaa isaanii jala deemu, warrummaan gartee uummata fiitiif yaani uummata keenyatti hin beekne haa saba biraa leellisu, diina yookiin aduwwii Oromoodhaa warri leellisaa oolu, akkasitti walumaan cilee ta'uu ta'anii warri gartee gaa diina Oromoo beekamaa san jalaan deebines akkasuma walumaan Allahumma hum bihim walumaan daaraa rabbi isaan haa godhu yoo gartee ani beekanii deebi'an malee immoo Oromoon bakka jirtutti biyya keessaa fi biyya alattis biyya isaanii, hayyoota isaanii eeggatu, beekaalee isaanii bira dhaabbachuu waan ifii tafii kutte zamanni maturaa Oromoon waan biraatti turte rabbi dandeettii qabu bakka nu haa gahu. Kana warra dhuguma rabbii saniin yaada qabu wajjin haasa'uudhaaf jenna malee ati waa dubbatteedhaaf meeqaatamii jira ka afaan keenya beeku ka waa hunda barreessee hamaa akka arge meeqaatamii iyyaan oolu kun alhamdulillah rabbi galatoonfanna immoo kan Oromoon diina fiidhaatis ammaas akka iyyisiiftee biyya gurguddoo keessatti faragaatan kunoo kan baanii Feesbuukaa dura baanii fulaan abaluu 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 faragaatan bakka nama okkomsa bar dubbii namaa Oromoo maayisa Oromoo keessatti taa dhorkan malee dubbii nama dhorkan jana hattaa warra dubbiillee gartee Oromoo dhorkuu barbaadu jira. Kana alhamdulillah hamadee keessatti sareen isaan haa nyaattu. Kana jaalatee jibbee alhamdulillah suni jabaadhaa bakka jirtanitti namni ibbeeku إبيها نبينا كجو عليه الصلاة والسلام تعلموا من أنسابكم ما تسلون به أرحامكم. نما خيسا كان نما خينيا رحمة في جتون وان شريان تنيتنو أججي والبين كم ربين قرآن خيسا دبته والمتن فالنصر نما تكل دينا قول نونتي مالف خمو دين خينيتي إبدراس أورمون إرلي إبدوبن ديبتو وان في الرايسي ونخنا الرقرتيغا إيه نسيتني نمني نمو ما دبتو meeqaatamii afaan akka ishee bakrii sabaloo baanu afaan Oromoo kunuu dhabamuudha yaada osoo qotiyoo ta'ee mogoleedha haamaa jira. Hangam takka afaanuma Oromoo kana lafarraa bachiisuudhaaf arraami gaafa ishee bakrii sabaloo juufaanis jijjiira dachii teenyaa jijjiiranii kanuma waan bira jiru kana yeroo tanaatu yeroo dhabe sanis yeroo adda addaa dubbannaa dachii teenya jijjiiranii bineensallee ka. Sheetichi Suudiidhaa Abdurrahman Zaamilbaanu. Afaan Oromoo bineensa afaan Oromoo illee afaan Habashatti Habashaan jijjiirte jedhe. Kana nu achittuu namni barreesse, alhamdulillahi rabbil aalamiin, nuti takkaa ifi wallaalle. Jabaadhaa, bakka jirtanitti diina keessan dura dhaabbadhaaf irraa deebisa. Akka kana man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna damii fahuwa shahiidun. Dhiiga fi dura du'uun, nama fi dura du'uun takka mirga gartee shari'aan teenyallee nu kennite nama tokko huntu wadallootiin harreedha haa iyyaa ooltu haa haa jette. Jaalala nama cufaan barbaadina. Namuma qofa miinu, nuti abbaa nama miidheef irraa deebisuu qabna. Kanaafuu nuti irraa maaliif afaan keenya bareedaa kanaan abbaa fedhe ka jaalate, abbaan fedhe ka jibbe, afaan kana beekus suutuma har'a fayyadamu, barnoota adda addaa ka gartee egaa dabarsinu. Sheenyoon kanuma gaafa qabu jalaan dhuytii jan duraanuu Oromoodhaaf dabarsaa jirra, nama afaan kana beeku cufaafuu dabarsaa jirra. Nuti abbaa fedhee waa taatu akkasii jechuudha. Afaan keenyaan dabarsaa jirra, afaan gaafa duraan ta'uu jaansaniin. Barnoota adda addaa. Kanaafuu mo'inni nuti irra jirru gartee goflol mo'inni jedhamu kuni akka kana afaan Arabatti sumbulul hindii jedhama jennee, kana sumbulul hindii jedhama. Tokkoffaa duratti madaa waan dafee goggoisu jenne. Inni lammaffaadha, dhageeffadhaa dhageeffadhaa. Asubbulul hindii faatihu lishahiyyati sharban. Mo'inni kun waan nyaata namaa banu. Waan nyaata namaa banu. Akkuma shaayitti ustee fallaana bunaa xiqqaa tokkoon daakamaa isaa kana waan akka furrii boqqolloodhaati, mukalaafaadha. Kanaafuu akkuma shaayitti godhattee dhuyda, bishaan danfifattee, kunoo waan nyaata namaa banuu matuma isaa bichiitiidhaan akka kana yoo muka biraattiidhaanis akkas hunoo shaayifaa wajjin iddoos Daawud akkijuu bar وإذا استعمل مع الأفسنتين والصندل. مو إني قرتي قفل الجنون سنبل الهندي تكا سنبل الطيب النجام يوخين ناردين، مو إني جامو يوغادا مخادي تك أفسنتين يوجد بكيو چيسا خانا وجه نقر ما بر دباتي تبه هو باتو سيبي تدو كيف بيتو خغاورو تيتي خيسو غورا غورا تقفن ايجين muka gartee ofsamtiin jedhamuu fi sandal jedhaniini birreensa jechuudha. Kanaa wajjin hoggaadhamu inni kun ka gartee dalagamee namni akka shaayitti haa taatu ka dhugu taate, la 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 lam yashcur saahibuhu bishabacin, namni akkasitti itti dalagate quufumaahuu hin beekuu jedha, nyaataan gad hin deemu. Eenyuuf jenna? Warra gartee gabbatee garaan isaanii hanga sakkatee isaan ittiin jiru. Nuti gartee miskiina, gartee hiyyummaan waan meeqa ergaramni waan meeqa godhee karakkinni adda addaa gama diinaa hundaan irra gahee jira, dhukkubsataa addaa jira, kan nyaata nyaachuu dadhabe kanaaf himu jira. Kuni namni yoo akkas akka dhugu taate, duuba kanaafuu inni kuni yoo namni garte matuma isaa qofa akka shaayitti dhugi, yoo akka shaayitti kan dhugdu taate, garaa agabuutiif kan hin jiru, akkuma namni shaayii dhugu dhugda, nyaatuma kee otoo nyaatu jirtuu kan dhugda, kunoo waan garaa namaa akka gaariitti beela nyaata akka ajaa'ibaa namarraa yaani namaa banu jechuu, akka gaarii namni nyaachuu danda'u. Maaliif namni gartee isa yoo akkasi dhuge quufaa ofitti hin beeku, hanga danda'u nyaata? Maaliif jennaan, min shiddati taqwiyati ilmacidaa, waan qochuma kan jabeessuuf, bakki namni garaatti yani qochuma waa nyaataami. Kanaaf waan hedduu nyaata namaa banuu, namni gartee gaa nuskiin namaa, namni nyaata fudhachuu hin dandeenye, da'iifni yookiin laafaan namaa yookiin kan qochumaan isaa qabbanaawee waan biraa ta'e kanatti haa dhuguu. Kunoo sumbul sumbulul hindii, sumbulul hindii, goflol goflol akka kana ni danda'an nyaataa wajjin gartee akkuma shaayii dhuganiis daa'imaan wajjin yoo godhatanis numata daakanii kana. Inni sadaffaadhaa sumbulul hindii muhimmmaa irra jirru kuni goflol inni jedhamu kuni takkaa sumbuluttiif sumbulul hindii kajan kun naardiin bakka feete jiri. Suudii faagaa Oromoo qubatteetuma jirtiimi, bakka feete jiraadhu, naardiin jii bitadhu. Sumbulul hindii yogguu isin jalsirratti wal hin fakkaatin, footoo isaa isin garsiisaa jirra. Reefuun tana jalqaba irrattis gartanii jirtanii gurraacha sadi baallee kan muka guddaa sanii ittuma dhiisanii isa gurraacha san bitattanii maaliif dawaadha yoo jenne lakkoofsa sadaffaadhaatti yuziilul yarqaana sharban kan shaahii. Moonni kuni dhukkuba shimbirroodhaa kajaan dhukkuba shimbiraa kajaaniif dawaadha. Maal jechuu? Cilaaju amraadil maraara dhukkuba gartee hadhooytuudhaa kajaan sani dhukkubni shimbirroo kajaan ba dhukkuba hadhooytuudhaati. San ka ija namaa yaani garagalchu fincaan namaa biicaa godhu ija biicaa godhu san namarraa kuchiisa jechuu dawaa saniiti. Tokkichaan kun bichiitiin ni gaha. Nama meeqaatamiitutti dhibamee jira. Kunoo kana inni afuraffaadha sumbulul hindii yuziilu bardal macidati qochumaa qabbanaawe qabbana san namarraa kuchiisa maasiis. Qabbana qochumaadha ni dabarsa jechuu inni. Qochuma qabbanaadha qabbanaa namarraa kuchiisa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الرحمن حسن بارك الله فيك. أكسني وعليكم جميعا. قلنا خنا إني أفرفادا wanni inni dawaatiif tokko qabbanaa qochumaa namarraa kuchiisa. Qabbanaa qochumaa nama qabbanaa'u jechuun nyaatuma faa sirraan dalagamne bara. Quufuma kana akkanatti xaaxii fi garaan kana. Inni shanaffaadha sumbulul hindii yuziilu bardal kabidi sharban. Ammas moonni kuni dawaa rakkina gartee gaa tiruudhaati. Dawaa rakkina tiruudhaati. Rakkina tiruu sanii fi dawaadha keessumaa qabbanasiidha gartee dalagaarraa dhaabbachuu osoo jettu tiruun namaa ni baddi akkuma kaleenis fashal jedhanii jirtu sanitti hiduuti. Kanaafuu gartee rakkina tiruudhaatiifis dawaadha kunoo akka shaayitti itti dhugaa bitadha if wallaana namallee wallaana if wallaana namallee wallaana warri waa yani barruu beeku kun ifumaafuu dhageeffatee gartee ifilleen yani dhageeffatee ifni wallaana warra beeyne faa jira. Kana inni jaffaadha. Sagalee Abdallah sagalee xiqqeessi sagalee ta'e xiqqeessi kiyya kana. Inni jaffaadha sumbulul hindii yusqitul bawaasiira. Allahu akbar. Asaaba warri gartee dhukkuba kintaarotii jedhaniin dhukkuba huddufoor Oromoon jettuun saniin. Huddufoor ijoollee irraa rigan sun baasuur afaan arabatti jedhamu sanii beeku. Gari nama baasuur oguu jedhanii beeku. Bawaasiir oguu jedhanii jemmee godhan beeku. Nama jemma taksiir nama dhibaa gallaalii galii firraa namaa wajjin lallaalii gaafa duraa jedhu san gartee biyyatti gaafa naawii qaraan. Duuba baasuur yookiin bawaasiir jedhan san waan namarraa kuffisu tokko beeku. Akkanumatti himneeti. Namni meeqaatam duyda duubaan dawaa adda addaa gokkatti himne akkasumatti eegana gargalee du'aa inoo godhaa jira hedduu fayyadamee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الرزاق. دوبا kanaafuu moonni kun maaliif dawaadha yoo jenne baasuur yookiin kintaarotii dawaa dhukkuba jansan gartee kuddufoor jedhanii kana manya nyaatu ka dhiiga namarraa yaasu jira ka dhiiga yaafne jira gosa lama qaba. Albaasuur noo'aani sayyaaluun wajaamitu. Tokko goggogaa akkanumatti jaamaa akkanumatti taa'u ka gartee nama dhukkubu. Maaliif waan akka finniisaa takka ganama ba'a ta gadi hin baanee jira ta gabbaatu irra wayyaadha. Kanarraa ka dhiiga yaasuu irra wayyaadha kana dhukkuba hama hama. Kun akkamitti yoo jenoo itti dhugan akka shaayitti maaliif الباسور مادة تنسب من الكبد إلى الماء السفلى. والنخني لكم كنتارot جان كل يسرى فوجان ترورا تكاو جمرة جيجي خنرا مدتي تكتيرا قديمته جمع دخلفتي كناف جبار ران التمنيات وران جلائز داخل نمني وقرتي دايما تاتو وبشانين تاتس ديبس غريتوني فيدا خجبه ديبودان ittis dhuguudha. Kunoo dawaa baasuurii dawaa kintaarotiiti. Dawaa huddufoori. Ogummaa biyya teenya irraa rigallaan dhiiga tortoraa kana gartee egaa akkasitti ijoollee siwaaka tolfatanii irraa rigan sunillee ogummaa Oromoodhaati kitaaba irra barreeffamu qabdi kitaaba fayyaa keessatti. Laal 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 wilii waa barreessuu teenya amma dura akkumatti jiraannu biyyarraa bahee namni meeqaatam dhabee akka ajaa'ibaa keessa jira. Bi'idhnillaahi ta'aalaa jalqabne waa meeqa jira. Kana inni torbaffaadha as-sumbulul hindii yufattitul hasaa sharban kashaahi. Moonni kuni dawaa cobxuudhaati. Cobxuu kalee keessa nama dhuftu cobxuu gujan. Dhagaa cirracha yookiin hashawwaa kalee namaa keessa dhufu uffaa keessatti dhufu. Ammas deemaan jiru. Jiraa? Kanaafuu maaliif dawaadha yoo jenne cobxuu namarraa dhagaa namarraa caccabsee baasa. Ati kaa amaliyya si goona siin jaan. Baqaysineeti kalee ta'e baqaysinee dhagaa si keessaa baafna jaan. Nuti naman baqaysinu. Si galee dawuma caccabsee namaa baasu namarraa baasu namaa kennina. Kuni tokkichaa sanirraa tokko irraa fayyadamtu kana. Kana malee ka dawaa hisaaba hin qabne. Kanaaf honoo gaafa yaman jirru faas nama arra keessa jiraachuun ni mala. Irraa dhagaan caccabsamee fidee dhagaa sadi fincaan keessaa qabee faayinii irratti mindiila irra fincaane keessaa akkasi dhagaa san qabee nu bira kunoo Yaman Sana'aa Shumeellaa gaafa jirru achi nu bira ture. Siigalee achitti akkana namni ilaala jechuudha. Maaliif isiniin jenna kana waan takkaafi miti nuti gartee gaasilaas kanama dhiisu rabbi qaceelloo gaqqabdee beeynammaasisu waan kana. Onoo dhageeffadha namni dhagaan kalee isaa keessa jiru ka uffaa isaa keessa jiru ka huudhoo kasawaatil maraara عندك حصوات المرارة جان بدا قاداتو قرتي قونو خيش خيخاتي خطرو قباسن كيس جرا زنجان دوا ميقاتمي جرا اتفايدما ونو اكا خنا karaa kana achitti baan deemee dhufee dandahee isaa mijjooytee nu bira dhufuu dandahee fudhachuu fedhe karaan bana. Kanaa achitti namni hedduun nu gaafachaa oola. Addunyaarraa bakka fedhetti namaafis arguu dandeenya maasis. Suni filannaa abbaati. Namni asirraan fayyadamne wanni himnuuf hedduu gama dugda duubaatiin wanni irraa nu gaafatamaa oola. Mee haala akkamitti hirkanna haala akkamitti hirkanna karaa sadii nu bira. Tokko namni danda'u makiinaan dhufuu danda'a, xayyaaraan dhufuu danda'a, haala gosaadhaan dhufee fudhachuu danda'a. Bakka fedharra. Kalamada bakka fedhe yoo jiraate adreessa isaa kennee yookiin bariida yookiin boosaa yaasan kennee ergamuuf danda'a. Kasadaffaadhaa bilaashumatti ol seenee mana hakimaa gubbaa tana banne kana kan halkan tokkotti dhukkuba 20 dhukkuba xiqqeessinu 10 ol ihmaa jirru kana asirraa ol seenee fayyadamu. Kanarraan fayyadamne karaa sadeen kanarraan qabne matumatti hin ko'u kanumatti naa himaa jiru wanni duudan kutu jiru tokko kana ma'asalaama. Akka kana qoloo dhageeffadha. Malli baarra jira wilii sadeen kadhaachi. Kanaaf akka gaafa duraa erguu hin dandeenye maarree hin dandeenye maarree laa. Lakkoofsi keenya kun asirra jira namni lakkoofsa hedduu gaafachaa oolus asirraa huni jira. Ka imoodhaa, ka waasaabii, ka faayibaraa, cuftinuu kanuma. Kanarraa kunoo haala kanaani jechuudha. Namni fayyadama barbaadu namni san bira kutee fayyadu ifii fayyadama bira kutee nama fayyadaa jira namni meeqaatamu. Alhamdulillah alhamdulillah. Gaaf gadhee asirra dubbifnee isin dhageessifnaawu. Kanaafuu kunoo inni kun muka akkanaati cobxuu kanamarraa caccabsee baasuu inni saddeetayfaadha. As-sumbulul hindi yudirru fadalaati. Ammas inni kuni waan qaama namni gartee ofirraa dubbisuu fedhu waan namarraa baasu tokko dhiiga gartee lagoodhaa faa yookiin xurii Oromoon jettu kafaan Arabatti hidii jedhamu san faa warri irraan baane kana bitatee itti haa dhugu. Takkaa warri dhiiga isaanii kiniinaan bachiisee lilmeen bachiisee gara booda rakkinni qabee ilmoonis hin jirtu wani takka illee kuni maal ta'uu qabaa? Wanni ta'uu qabu kunoo dawaa akkanaa kanatti haa dhugu. Kunoo akka kana biyyaas nuti dhugaadha achis biyyaas akkasuma jira. Maal achitti illee goonee jira. Kutaa cufattuu godhuu qabna bi'idhnillaahi ta'ala wanni nu gaafataa jiran bakka iyyutti namni irraa haa fayyadamu. Ka gartee kana laalee bitachuu hin dandeenye, ka beekee bitachuu hin dandeenye jira. Kutaa cufattuu ni goona bi'idhnillaahi ta'ala biyya teenya guutuurra. Ka biyya namaa keessattuu godhuu dandeenya insha Allah. Kanaafuu immoo inni kun kakkanaati. Ammas inni saylaffaadha as-sumbulul hindii yaftahu sudad al-ahshaa'i. Moonni kun maaliif dabaadha yoo jenne wanni inni dabaatiif qaama namaa garaa namaa keessa qochumaa cuccufamee marrimaan cuccufamee gugugugugu waan adda addaa qooluu nama fi rakkina garaa keessaa ka lollahamuu didee namarraa lollaha jechuudha. Laal kunoo waan akkanaa kanaaf dabaadhaa. Kana garaa namaa keessa gartee meeshaa garaa ahshaa ogguu jedhan waan adda addaati namarraa ba'a. Inni kurnaffaadhaa sumbulul hindii finne idaa xuliya yoggaadha dibame qaama namaa qaxa'a al-araqa wa xayyaba raa'ihata al-badani. Moonni kuni wanni isinii himnu maaliif dawaadha yoo jenne daakanii daakamaa isaa qaama bishaanumaan godhanii yoo qaama if dibe namni hurkaa warra hurkaan isaanii harkaa fi miila hunda dadhabsiisee jira. Qaamarraas warra hurkaa adda addaa huru. Qaama yaani warra maasiisii hurkaa dhiigaa hunda hurkuutu jira akka Daawwit Buqyaa keessatti dubbatu. Ati fi naga qabaattu meeqaatamii achi rakkatu jira. Ati kaleen ta'e naga qabaattu meeqaatamii kaleen isaa rakkina qabdi. Meeqaatamiitu rakkina adda addaa keessa jira. Kuni bilaashitti namaa himaa jira. Ifiijii na dhugii jee jandadhaan biyya ta'e gaafa duraa. Gaafa kamii walumaan beeyna san. Nu garsiisaa jecha jiran Abdullah garsiisa. Dhiifama jala laaluu dhabuun hedduu deebiillee isinii godhuu dhabuun baannu gurraacha isaa sun garsiise. Akkanumatti laa akkanuma garsiisa gara galchuun akkuma ta'utti. Muka san gurraacha sun garsiise. Duuba isin garsiifna akka jalqabaa irratti illee ni jira sanuma fiduu sunuma danda'ama uma jalqabaa guddaa sun fiduu sunuma dandeessa bara gudduma jalqabaa sunuu fidi. Akkasitti kunoo arguu dandeessan kunillee muka isaati. Utuma gurraacha isaati. Kunoo kana yoo isinii kan mul'atu taate kana laalaa oguu gartanii bitattan laal inni bifa kanatti jira laafaadha akka buufii boqqolloodhaati fakkaata akka kana kan jalqabaa irratti arkumaaf jirtanii kana jechuu inni baala isaa gurguddaa sanii minuti wanni irraa barbaannu kana Kanaafuu muunni kuni qaama namaa yoo warra hurkaan dadhabsiisee jira harki isaa hurku kan kitaaba qabachuu dadhabe meeqaa ta'u bira dhufu kan miilli isaa waan biraa fakkaatu bishaan ta'e qaamnummaan hurkee hurkaan la hurkaa akkamii jira hurkaa adii namni gartee oguudha nyaata nyaate takkaawwan ogutuu nyaate fedhu barbaree nyaata fedhu waan fedhe nyaata namni hurkuu jira kuni xabii yookiin adiidha waan takka rakkina tokko illee hin qabu. Hurkaa kamtu jira. Hurkaan ammaas fiiganii gartee namni ispoortii godhee riyaada akka jaansan gartee gaa fiigee qaama isaa gartee hurkisiise dhuga suni beekama. Kana malee gabbataan namaa batas ji'ee gartee gaa yoo xiqqishochi deeme hurku kunaafirraa buusuu fiigeetu himaa rakkinaa miti. Duuba kanaaf hurkaan hamaan kami hoggaadha jenne hurkaa Daawud faan kitaaba isaa Bughyatul Muhtaaj fil Mujarrabi min al-Ilaaj bitadhaa kitaaba kanaa kana kitaaba isa yoo beekuu baate numaa namni waan fayyaa kana dhukkuba adda addaa kana qaceelloo gabbu'een beeku jechuu dandeessu. Ati kagartee hamilee jabduu qabu baradheetiin barnoota kanaas barnoonni xibbiidha barnoonni ogummaadha wanni akkasaa hin jirtu nama maaliif faayidaa namaa fayyaduudhaaf. Ilmi namaa akkuma diin isaa shari'aa gartee diin islaamaa baratuun isarra barbaachisutti akka imaamu shaafiin baanu barnoota kanaas irraa hafinsan qabu namni. Maaliif warra aqiidaan isaanii badduu hundaatu. Warra sunnaa hunda ilmeen diree takka waan adda addaa godhee nama meeqaatama ajjeese seenaa keessatti. Kanaafuu wanni jennu barnoota jajjabaa kana ati kabaradheetiin namaas fayyada jiru. Namni hamilee jabduu qabdan kitaaba Bughyatul Muhtaaj fil Mujarrabi min al-Ilaaj kitaaba jedhamu ka Daawuu Sanfaas bitadhaa. Bu'aa isinii qaba warra hamilee qabutti himaa jirra. Kanaafuu moonni kuni kunoo hurkaa nama dadhabsiiseef dawaadhaa. Zeeta isaa waliin himuu jiraadha. Takkaa zeetuma dibatan takkaa isuma kan akkanumatti dibatanii namarraa qoorsa jechuudha. Qaama namaa urgeessa. Amma wanni urgaa'u heddummaatti ta'ee huyi. Kanaaf hin dibamin kuni kunoo dhufaaf jira. Ajaa adda addaa namarraa kuchiisa. Gaari. Inni 11ffaadha sumbolul hindii. Sumbol yookiin inni goflol jedhamu kan biyya hindii irraa alama keessa deemu sun yuziilu sunaana xilaa'an. Ajaa bobaatiif dawaadha. La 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 la. Waan uumamaan rabbiin xabii itti gartee muka rabbiin itti fayyadadhaa jee nu uume kana kunoo daayiteetuma daakamaan isaatis ni jiraa feetu sii daakkataa usseetuma bobaa kee irra bubuufta haa. Kunoo ajaa bobaan namarraa kuchiisaa sirraa kuchiisa waan yerootii miti wanni himaa jirru waan gartee gaa gulumaafuu faayidaa namaa qabu jechuudha. Kunoo kana nama meeqaatamii bobaan isaa ajaa waan biraa, afaan isaa ajaa waan biraa, funyaan ajaa waan biraa, ilmi namaa bakka meeqa bakka ajaa'itu qaba. Kabira taa'uu hin dandeenye rakkina meeqaatam rabbiin gartee gaa nama garii waan adda addaatiin nama mokoraa. Kanaaf hogguu inni ol seenee gad taa'e akkanuma namni jiru. Kabiraan salaatuu hin dandeenye. Akkuma waratiin booda fuudhii sii uufa. Hundaraanuu akka sheeyni keenya tokko baanu rahimahullahu ta'ala namni miskiinummaan itti jirtu kan gubbaa irraan boodu ga'e ifumaaf qabee ifoon qolcha jedhu fidee duubaan garagalchee. Kanaafuu kana namni duraanuu jedhee afaan isaa ajaa waan biraati. Akkasitti kana nuu dhiisee hoo. Kanaaf dawaa gartee qaama namaatiif faayidaa qabu kana. Kana bira kunnee ajaa bobaa akkuma namarraa kuchiisutti inni 12ffaadha sumbulul hindiyyu yuziilu raa'ihata alkariihata haythu kaanat khusuusan bilkhalli xilaa'an. La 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 la. Moonni kuni ajuma bakka feete jirtu. Ta keessa haa taatu itti dhuganii ta gubbaarraa taatu ajaa bakka adda addaarraa nama dhuftu. Afaanumaa nama na joolle. Lulluuqadhuudha. Namarraa kuchiisa keessumaa kalee wajjinidha. La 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 la. Yoo gubbaarra taate bakka diban taatu bakka garteetti lulluuqatan taatu ka keessa gad dhugan taatu ajaa haythu kaanat bakkuma taatee haa taatu ajaa waan namarraa kuchiisu. Kunoo muka ajaa'ibaati. Inni 13ffaadhaa matumaan dadhaba. Assumbulul hindiyyu. Moonni goflol caniin kun idaa suqiya maa alkadbarati. Oggaadha bishaan shukaal firii shukaal janiin kadbara. Kasfura rabni waan feete jettiin. Kasbara kasfura kabzara ogguu janiin sanuma. Firii shukaal fuuteetuma jirtuma tana bishaan inni shukaar fuuteeti isaa fi shukaar kana waliin bishaan kana keessa. Waqtu hila bihi namni akkasitti shukaarii fi muka sumbulul hindii jenneen kana firuma isaa jirtu tana wanni gariin keessatti baytii miti keessatti walii yoo jiifte haa isinii galu firii shukaar kabzaraa yoo keessii jedhamtu sanii fi ammas muka goflol jennuun takkaa sumbulul hindii walii yoo jiifte bishaanitti waqtu hila bihi gaadha isaan kuullatuun godhame yoo bishaanuma saniin kuullatan irraa jalaa booda tursiiftee feetuu keessatti haa guyyaa 2-3 godhadhu haa keessa sii baqu takkaa ganamumaa fi galgala yoo gootee keessa sii jiraate usaa 24 itti siif jiidha. Kanaan yoo kuullatan azaala xumrata alcayni mujarrabun diimina ijaa nama gartee ijjiti isaa ogu takka dhukkuba irraa diimataa ooltu jira. Kana diimina san waan namarraa kuchiisu qoratama. Kunoo akka kanaa. Kana malee wanni dawaatiif hoo nama ijjiti dhukkubdee nyaarri gartee nyaarri irraa dhumu jira. Nama meeqaatam ka gartee nyaarri isaa rakkina qabu jira. Rifeensi irraa dhumee nyaarri irra hin jirre. Wa ambata sha'ra fil ajfaani. Rifeensa nyaara namaatti magarsa jechuudha. Kunoo haala sanii yoo goote rifeensa sii magarsaa nyaaratti. Akka kana. Inni afuraffaa inni 14ffaadha akkas yoo goote ammas muyni goflol jedhan kunii fi kabzaraa muyni jedhamu yoo waliin jiisan bishaan keessa jiisanii ijaan kuullatan reefu nyaara yoo dibanii rifeensa magarsa jenne akkasuma ammaasiis diimina ijaa deemsisa jenne inni 14ffaadha yoo akkas godhanii kuullataniin ahadda albasara ija namaati qara jechuudha. Kunoo namni gartee gaajite akkuma aknu tattaate jiru takkaa namni ija fi qarachuu fedhu yoo if wal'aanuu danda'e. Ifumaa waan nama bira jiru gartee wal'aanatu ni jabaatti. Dalagatan malee hin taatu fa'a. Wal'aansa namni kanuma beelaa kana beeka qaceellotti hedduu. Duuba nyaataa fi dhugaatii tana taraa lamaa mi sadii nyaataa miti. Iskiinni kun gaa torba lamaa taraa takkaa warqatu Allahu alam. Bakka gariitti. Kanaafuu kunoo waan ija namaa qaruu karaanis kanumaa himne. Inni 15ffaadha as-sumbulul hindi moo inni goflol jedhamu kuni takka sumbuluttiif jedhaniin kun takka naardiin makzanii hashiishatul qixxaa yoo arabni isin jette tokko wallaalu waniin akka isin himuuf kabittatti beekanii jira. Moo inni kuni maal afsi muka meegaga jennuun takka afsi jedhanii gurgurama addunyaa irratti. Kanaan wajjin afsi muka jedhamu kana meegaga jennu kana daakanii isa kanaan walii yoo godhan kuullataniin yaqxa'u damcata kahlan bihi mujarrabun. Irraa warri ijiti isaanii imimtu nama meeqaatamiitu ijiti isaa imimtee yaatee dhumu jirti. Rakkina adda addaarraa kan gartee egaa ilmoon isaa duraa akkana rakkina akkana narraa qabdi. Jiru. Damcaa jedhanii ijiti namaa imimaa ooluun rakkina guddaa fiddi. Waa turraa dhufti sun bal'inni yeroo biraati. Maali kun dawaa ijaa isa takka sumbululindii muka jedhamuu fi afsi muka jedhamu himne nuti gurri waa dhaga yoo jiraate. Waan silaa namni suutumachi jee nama leejuu san garte. Duuba alhamdulillah hirqii rabbii bal'oo bar. Manni akibaa bakkayyuu guutuun gartu. Duuba akka sanillaalee ifiis fayyadi namallees. Kanaaf muunni kuni yoo kuullataniin ija ibimtuuf dawaadha. Muka afsi jedhaniin san xiqqishoo ibidarra bu'eessanis bareedaadha. Ogguutaan akkuma jirutti daakamaa jira, jiraasaa kanaa jira. Dachii rabbi guutuudha. Akkasitti kanaa wajji yoo kuullatan ija ibimtuuf dawaadha. Inni 16ffaadha. As-sumbulul hindii ammaas waan biraati. Dawaa biraa haa ajaa'ibaa. Dawaa biraa haa ajaa'ibaa. Lakkoofsa 16ffaadha. Rabbumaa ilmoo namaa kenna. Dawaa gartee rakkinarraa warra gartee adda addaa kan ilmoon isaaniif qabamuu didde. Kunoo ilmoo dhabuun bakka lamatti qoodamti. Tokko kan rabbiin kennineef jira sun sababaa tokkollee achi ilaalanii hin jiru. Kun ammoo jibilliyyuu waxaaruun hin jiru Daawud faan kitaaba guyyaa sanfaa keessatti. Tokko rakkinarraa guyyaa keessaa dhufe kana wallaanaa jirra. Suuraa nu garsiisaa guujan garsiisuu qabda. Kan turaa san garsiise. Kan guddaa walirra jiru san ka jalqaba irratti goote san. Si mijaa'u. Kanuma bakka fuulduratti dabruu yoo jiraate. Bakka waliin goone bakka kitaabaatii wajjin jiru san goote san. Akkasitti nama gariin nu garsiisaa ja'a. Kanaafuu wanni inni ammatti deemee himuu deemu kuni wallaahi muun isaa gurraachi baalli isaa kana nuti gartee hidda jalaatiif deemna gurraachi guddaa dura dhaabbatu. Kitaaba irratti baastee sana Kaaduma kun olaala namni harkin gurraacha kana oguu garta golee kana bitadha. Furrii boqqollootti fakkaata. Inni akkasanii miti jechuun muka jajjabaadha. Kana kanaafuu moonni kuni kunoo kana inni ilaala isinii galu muka gurraacha kana tirisi xiqqoo. Kanaafuu lakkoofsi 16ffaadha. Kunoo muka gurraacha kana jenne lakkoofsi 16ffaadha. As-sumbulul hindiyyu idha ihtumila faraazija naqqa arrahima wa adarra ad-dama wa ajjala bil hamli lidha fahuwa muhimmun jiddan. Moonni kuni lakkoofsa 16ffaadhatti isa kana daakanii bishaaniin jiisanii namni yoo gartee qaama saalaa keessa dhalaa yoo ol keessu taate takkaa huccuufaadhaan gootee farzajaa jedhanii taamiila gujan qaama gartee sagaraa keessa ol kaa'u farzajaa gujan qaama saalaa keessa gartee yoo dhalaan huccuudhaan bishaaniin gootee ol keesse gadaame sani qulqulleessa. Rakkinni gartee qaama gadii kun gartee mahbal kajaan takkaa'uu qaamne gadaame si dhalaadhaa kun rakkina hedduu fidataa. Dhukkuba adda addaa itti dhufa addunyaa gurguddoo rakkatti irraa iyyaa oolanii infekshinaa itti jira, himaariyyoo itti jira, jedhanii waa meeqaa jira. Kanaafuu waan qaama gartee saalaatiilleef dawaadhaati gadaameessa dhalaatiif waan qulqulleessu tokko dawaa yani gadaameessaati. Ammaas dhiiga gartee irraa bahuu dide. Dhiiga lagoo yookiin yoo xurii jaansan heeddiillee karraa baasu warra dhalaa gartee dhiigni irraa bahuu dide. Akkasii wajji ilmoon gaaf garii onee namaa qabachuu didduuf rakkina hedduu jira san gaaf akkasatti dubbanna. Goflol jedhama afaan Oromootiin. Kanaafuu mooyni kuni kunoo wacajjala bilhamli ammas waan ilmoo qabachiisutti illee nama jarjarsu tokko jedhan akka ilmoon qabattu illee dawaa ilmoo warri gartee egaa hin argatin illee rabbi ilmoo haa kennuu fi dawaan ni jira likulli daa'in dawaa jedha nabiin alayhi salaatu wassalaami hadiisa Muslim keessatti dhukkubni cuftinuu gartee dawaadha qabaa ja'a du'a yookiin dulluma taatu malee sani. Kanaafuu kunoo akka kana nama meeqaatamilleedha kanuma rabbiin ilmoo kenneef laal dawaa adda addaatis kennineefi kaan himnee akkasin namni itti fayyadamee rabbiin ilmoo kenneefis meeqaatamee jira. Sagaleen isaanii kanu bira jirtu meeqaatamee jira. Biyya adda addaarra alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ammoo warri maduran harkatinis ka fudhateellee dawaa fudhateelleen harkatinis fudhateelleen harkatin rabbi haa kennuufi itti deemee haa godhatu. Kunilleen sanirraa dawaa ilmoodhaatii. Akka kana. Kana kabiraa finnee kunoo harkitaniin seehaa. Kabiraa moonni kun goflol inni jedhamu kun takka sumbulul hindii inni jedhamu kun moonni gartee egaa goflol jennuun kun inni 17ffaadha maaliif dawa yoo jenne السنبل الهندي يحل الأورام من أي مكان. Moonni kun dawaa iitaati. Garaa keessa yoo dhufte gubbaa tana yoo dhufte ni dibanii yoo garaa keessa ka jiraattu taate immoo itti dhugan waan iita namarraa kuchiisu. Dhukkubni gartee biitti addunyaan irraa iyyitu sartaan akka afaan arabatti kan sarka jedhan sun faanis iita hamtuudha waram khabiith jedhan itti dhugaa itti figgodha iitti namaa iitti ta bakka qabdu jira ta maqaa qabdu jira. Ammas waram majuul jedhanii iita wallaalamtu jira akkanuma dhuftee qaama bakka biraatiin nu taatu dhufteetumatti goota akka kana waan iita namarraa ajjeesu. Bakka jirutti argama addunyaarraa bakka feetarraa yaani barbaaddattee fidachuu dandeessa warri fidachuu beeku akka kana gaafatanii warri biyya arabaa afaan gaafatanii biyya teenyaas akkasuma jira. Masrii jiraattus akkasuma jira. Biyya adda addaa hunda dhiisi biyya isaati biyya tanaas akkasuma abbaa yoo agartee gaa barbaadachuu taate kana bira kunnee inni 18ffaadha السنبل الهندي علاج أوجاع الصدر شربا. Moonni kun maaliif dawaadha yoo jenne wallaansa rakkina qomaati. Dhukkuba qomaa kajamu san la itti dhugi. Rakkina qomaatiif itti dhuguudha qabda. Oluma tanaan rakkinuma kanaa asiin na jira, iitaan na jira, maarreedha, bu'aan na bu'ee dhablee meeqaan ifin gubin maacitii meeqarra kaanii nama meeqaatan garaan isaa waan biraa wal kottoonfate. Ifin gubin gubaa yoo dawaan dhabame gara boodaa jenna. Dawaan dachii rabbi guutuudha. Maacitiin sitti hin fiigin. Duuba meeqaatan meeqtuu ibidduma keessa kaatee tatta dawaa biraan beeku. Akka kana. Kanaafuu dawaa qomaati, rakkina qomaati, dhukkubbii qoma tana nama dhuftuuti itti dhugi akka shaayitti. Inni 19ffaadha, السنبل الهندي علاج الطحال شربا. Namni rakkina rajiijii himatu, iita rajiijii himatu, waan adda addaa himatu, kanaafu maal iita rajiijiidha jiyaa bitaa kana rakkina na qabaa, nu warra busee nyaatte maal gaafattaa'u akkasitti kuni inni jira. Mana dawaa xaara bakka jedhamu ni jira. Kun sumbuliliin maqaa hedduudhaan si gagguuteemi akka gaariitti gaafadhu bitadhu. Kanaafu inni kun dawaa rajiijiidhaati itti dhuganii. Kana inni 20, السنبل الهندي علاج السعال شربا. Warri qufaa quf yani dachi garagalchaa oolu. Kajoolleen isaanii bira yani akka biraatti qufaa ooltu, qufaa goggogaa, qufaa jiidhaa itti dhugi akka shaayitti. Ijoolleen xiqqishoos akkasumatti mukana gayaatiin maasee. Obaase. Kunoo laa qufaa gara feetirraa haa dhufu. Ati fi nagarabbii deemaa oolta. Yoo xiqqisho jette malee meeqaatamiitu makiinaa garagalchaa oolaami, meeqaatamiitu halkan bulu, guyyaan oolu. Qufaan nullee halkan nama galu jira, guyyaa namatti gartee sharafuu jira. Dhukkubni oowwaa fi qabbanaa waa jedhanii jira bara. Yeroo oowwaa namatti sharafuuf, yeroo qabbanaa. Kana inni 21ffaadha. السنبل الهندي إذا شرب بماء بارد سكن الغثيان. لا لا مو نخني مو نكرفين ساخن. Lakkoofsi ergamee jira, ergiif achirrallee kun duraas deemaa jira la 001780808737572 kanuma ka adda addaa, ka imoo, ka YouTube, ka Viberaa tokkollee nu kana ka harkaatis. Kanaafuu moonni kuni dawaa haqqisaa, dawaa lolloociiti. Namni gariin qochumaan isaa laafinarraa haqqisi haqqisi lubbuun jechaanii ooltu, yoo xiqqisho waa nyaate duruuni ka'oo quju'uu fi rakkina qochumaati beeka dhuga garaacha jaansaniin baanaa beeka. Kanaafu kunoo warri sun rakkina haqqisaan ol tuttuqee gartee gaa dhibamaa oolu. هذا من ضعف المعدة, rakkina qochuma laafina garaachaati. Isa kanatti haa dhugu kashaayitti, haqqisa namarraa dhaaba, lolloocci namarraa dhaaba. Inni 22ffaadhaaf inni السنبل الهندي يسكن آلام الدورة الشهرية. مو إنه كنا ماس نما gartee hedduu dhiini lagoodhaa jaasun dhalaa gartee kanaan dhibamee jiru hedduu gartee gaa warra irraan baane hedduu gartee rakkinni gartee gaa yaani dhiiga lagoo jedhamu kana karaa lamatti beekamaadha. Tokko irraan bahu, irra hamaan kana. Kunis gaafa dhufees gartee gaa warra irra dhaabbannee jira. Fedhu warra kiniina nyaatee, warra fedhu warra gartee gaa maarree jee waan adda addaa nyaatee asiin badee hute. Baatii meeqan argu gaafa kaan gaafa dhufe kan dhaabbannee jira. Kana duuba kanaafuu mu'inni kuni maaliif dawaadha yoo jenne, laalaasan waan namarraa dhaabu tokko jechuun, waan laalaasan namarraa kuchiisu, dhiiga sanillee namarraa baasee jechuudha. Dhiiga namarraa hin baane san. Caalaan hidda isaati moo baala isaati? Laa, hidda isaati, hidda innummaan akkuma jennu kana hidda gurguranii hedduu isa sumbulin hindi hogguu jennu yani isuma hidduma gurguran. Kana gurraachuma akka jenne kana gurguranii kana fayyadamtan. Kana isinii kennanii kana dalagadhaa. Ciranii goysanii laaffisanii laafaa kana gurguranii bar bullaawaa kana. Kana kunoo dhiiga sanillee gartee gaa akkasuma laalaa qaamaa cufallee waan namarraa dhorku tokko, kiniina gartee gaa itti liqimsan san gartee sanii jechuudha. Kuni kana ammaas inni 23ffaadha finne maa namni السنبل الهندي يخفض ضغط الدم المرتفع أو غلبة الدم هجان لا من درتيس dhiiga gartee ol ka'aa jaansan, dhiiga danfaa jaansaniif dawaadha. Kuma jenne meeqaatamii meeshuma laalaa oolaa miti asuma. Biyya faranjii hogguu dhufan gaasisii rakkabanii dhiiga firraa buute jechumaa iyyuu laala. Hin dhibamin. Akkana jennee himnee fi meeqaatama akka sagalee nu ergaa oolan kabiraa adda addaa kakenninee fi dawaa ergineef hundinis akkasumatti alhamdulillah rabbiin irraa nagaa nu godhee jee laal akka waan keessaa dubbatteeti jihaaza laalaan oolinaa jettee sagaleen na bira jiruun isin dhageessise. Kabiraatis akkana maarree naan jedhanii kana jedhaniitiin bara meeqa dhibame dhiiga ol ka'aafis sukkaraafis iyyi iyyi duuba laa usii nyaadhu waan nagayaa tana. Kana gadi warruma kiniina garaa if guutee waan biraa jiru barbaadu jira. Suni nu achi. Kana inni 24ffaadha. Sumbulul Hindii jedhama afaan Arabatti sumbul takkaawu sumbulul Hindii sumbulul Xiib jedhama. Akka kana naardiin yoo jette sanuma. Inni 24ffaadhaaf inni sumbulu ilaajun naafi'un lishaqiiqati sharban. Dhukkuba mataa jaa tokko nama dhukkubu shaqiiqaa takka sudaa'u nisfi jedhaniin. Gaafin man tana yeroo kuttee jirti. Yeroo biraa namni gaafachuu fedhuu isaa jiru akka kana odoon hin gaafatin as baaneeti kun akkana isiniin jechaa jirra alhamdulillahi jaadha. Akka sheekan gariin baane kara dije sami kuchiise nuti suutuma akkasumatti yaa rabbi ta'ee fi jaalala akkanumatti rabbi nu kadhadhaadha. Nama kuchiisuu sanii miti. Duuba wanni jennu alhamdulillahi jaa fashkurullah subhaanahu wa ta'ala. Wallahi nama tokko zigaala nama tokkootiin malatti ajaja nama tokkootiin malatti rabbumaatu namaa laaffisaahi rabbumaan waan kanaaf nu laaffisa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maaliif wanni kun waan ilmi namaa hin himne taban kun waan ilmi namaa ilmoo fiitu namanna jalaa himti jeen himne waan namni meeqaatamu. Isinii galee la. Yoo Bukaarii laalte kitaabu xibbiin akkasuma jira la kitaaba hadiisaa hunda laal kitaabu xibbii qaraaneetuma kanuma irra kunnaa yoo hojiidhaan ilmi namaa baratee barnoota kana geggeesse malee Bukaarii gabbattuu kitaabni xibbiin ma keessa ilma jiru. Hadiisa meeqa toora 360 faa keessatti dubbatee jira. Kana hunda eenyutu irraa gabbanii hojiidhaan baratee laalee geesse kophuttis baratee haala saniin wanni tokko illee barnoonni tokko illee ta'a. Kana alhamdulillahi rabbil aalamiin faaruu namaatis hin barbaanne abbaa fedhe. Akka kana kanaafuu wanni jennu fixee wanni kun dhukkubbii mataa kajiyaa tokkoon nama dhukkubuuf dawaadha. Kana malee inni 25ffaadha dhageeffadha. Lakkoofsa 25tiis barreessa. Maaliif nama keessan duruu waswaasee waswaasni barka sheexaana malee jira maas ka sheexaana quraanumatti qaranii dhageeffachiisanii yoo si galee warra maalee kuliyaan itti jirtu haasaa ba'u maalee kuliyaan beekaa jafaa yoonaanii uummata Giriik kiyyaniidha maalee kuliyaa hangammatti barnoonni kuma isaan uummanni Awurooppaadha uummanni adda addaa faranjii hundi kitaabban ogeeyyota islaamaa hunda afaan isaanii jijjiiranii hangammatti lalla Kanaadaa bakka nuti amma jiru tana Albertaa bakka gartee Edmonton jedhan kana keessattis akkasuma kitaabni isaanii barata barattoonni Oromoodhaa achi jiru nurraa himaa jiran akkasitti turgumanii akkuma isaan akkas godhanitti ka kasaaniitillee ka turgumame akkasumatti jira jechuudha. Kanaaf hangam takka afaan kanaan akkasitti jaaleenus fa'aa jedhanii muqayyifatti banabamii keessatti irraa fuudhu waalimni warra sunnaadha. Ogeeyyonni gartee uummata islaamaa meeqaatam irra fuudhanii jiran kasaaniitti akkasitti kanarraa wanni jennu kunoo dhageeffa malee kuliyaa jechuun jalqaba maraatuudha takkaa shawshawii xiqqishoo akkuma ak jiraa jedhan san gartee afaan Oromootiin ni jira beeka. Afaan nama biraatiin namni afaan kun hin galleef Oromoo ta'e inni nu kan galleef duraanii gartee rakkina mukaadhaatu afaan wallaalchise yookiin gartee Oromoo tanaafumatti wanti jeeti mootummaa takka hin garree miti akkas barachuu qaba amma. Kanaafuu inni jennu kuma jennu kanaa dhugaa bara. Biyya namaa keessa baddu sabaan kan bachiisin afaan meeqa barachuu qabda malee akka kana. Kanaafuu maaliif dabaadha? Maaliif kuliyaa jechuun nama maraatuun eegalte takkaahuu maraataa jechuudha. Maraataa huccuu keessa. Namni dafee jechuun darbuu bara. Turoon gaafa fayyaa qabu san waan qaaniitiif kana beekaa miti. Cicciramtuullee taatu fitti godheetuma deema. Rabbiin nu maraachini maraataa rabbiin nu haadheessu. Dooba kamaraatilleedha. Wanni kuni dawaan kuni maaliif dawaadha yoo jenne? Inni 25ffaadhaa sumbulul hindiyyu علاج نافع للماليخوليا والسرع والوسواس شربا. توكيتشا خنا قفا كتبدو تبايتي. ها؟ Nuti bara waan dabarsinu kan nuti dabarsina. Sii gale dhageeffadhu. Waan dhugaa akkas. Laal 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 maaliif dawaadha yoo jenne nama maraatuun ti jirtu. Waswaaseetuma akkanumatti maarreen ajjeesuu deeman jiru. Viidiyoo duramoo ni ganna inshallah kalee dabarsine sun ni ganna. Meeqaatamiitu kanumatti gartee waswaasee an hoggajjirra olii gadirraa namni kanaa hundina bira dhufu biyyaan jiru cufatti bakka meeqaata waan hojiidhaanis gara. La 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 la. Akkanatti kunu maal ja'a? Nabi Suleymaanii naan jaan. Kanuma ati Nabi Suleymaan ati numaa aduun tun hundinumaa si jalan deemne. Maal jedha televizyoonuma faana dubbatan jiru akkuma jiru kana akkuma jiru kana beekati maqaan tuyne la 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 fagoo si fakkaatte warri telefoonaa dhiifama kan quban qabnee jira gaarii kalaa fiiree jiraatu quban qaba kanaaf la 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 akkana dhufanii akkuma dhufetti jidaara kana duyda duubaan natti dubbatan jaa. Quraanatti gara waan jiran inni beeki waswaasa maalee kulyaa yookiin yoo maraatu eegalee shabshawii mataa kanaatu eegalee gulii hirribaa sin qabu waa xiqqishuma rafaa maraatii jedhama akka Daawud baanu kun maraatii. Maraataan uumama lama laallaa beekadha. Dhayeetuma waa garagalchee aaree bilbilee namatti waa hunda dalagamoo miskiinna teettaa hanganuma laalaa biree. لا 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 لكن أقوم ربي تي وجوزا مسكين وتبقى كان مت مسكين تيتا أسمع قلبين كتب جي خطا أسي بزا بزا ودوري ناس نبر ودو ماريو دانانجا ماريو ناس نندرتو كرمت خاكزم جي تاوسني دواي سخاصت تقول الله دواي سمالو جرا أمو أو وسنا بيخنا خبيتي وغنو أواتو تيراو لقد كنيا فتيو تكشن ما كره أو تجر مراتي بيخني أو خمتر مجرى مراتو سيقale owaatu ni owaati jira huja gurbaa booda huccuu darbuu taa'u nuti kanumatti ilaallee warri barnoota kanaa ogummaa kanaa qabu nama cufaa hakimaa sila utuu namni cuftee hakima taate namni wayii gara mana hakimaa yaa'uula kanaafu alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu kabeeku jira kan beeyne jira bara sigale kanaaf wanni kuni maaliif dawa yoo jenne maaliif maraatu waswaasa kana namarraa kuchiifte kashaa ittoo baasa muka urgaawaa kana gaggaba gaggaba gaggabninis lama السر سرعان سر من الأرواح الخبيثة الأرضية وسر من الأخلاق الرديئة. ابن القيم رحمه الله تعالى آل ابن إسلام السلفي آل ابن ورسولنا الأسن برتان شيخ الإسلام ابن تيمية inni aqiidaan isaa aqiidaa bareedduu sanii sun nu keessa jira warri aqiidaa marree aqiidaa sana hin feene jiru garii namaa maraataa jira duuba wanni jennu maaliif wanni kan hunda dubbannu ulamaan sunna garayyutti akka gaaritti ibsanii waa cufaa kun gartee dhugaadhu warra aqiidaan isaanii baddee khuraafaata adda addaa hundarra deebisanii la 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 gamanaan jettus akkasuma beekumsa adda addaa qaban. Sheekul Islaam Taymiyaa jinnii ogguudha itti qaree hangam takka dhahee hattaa kallatti yadaahu jedhii dhayinoo sana bee jechuu miti beeku. Akkatti jahalaan Ibn Qayyim baanu jinnii illee baasuun beektu jedha Ibn Qayyim baanu. Wallaaltonni gartee akkatti jinnii baasanuun beekan. Laallal dawaa biraatu dhiisi. Jinnii mukkatti baasan hin beekan. Asii waa shirkii hundatti dalaganii waa meeqa godhaa oolan. Nama afaan dabanii laqwaan itti jirtu jinnii akkana godhanii bira tatta'an. Meeqaa ta'u. Yoom laqawaa qaree beeka yookiin aam jallis. Kanaafuu wanni jennu barnoonni innama ilmu bitta'allumi. Barnoonni qaqqabee ilmi namaa baratutti haa jiru. Laal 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 kana. Kanaafuu inni kun maaliif daba yoo jenne waswaasa. Mataan namaa shabshab jeetuma kun asuma namaa wajjin hin galu. Kawanti fidatu jireenya maarreedhaan ajjeesuu deemanii maarreedhaa warri biyya faranjii jirus maraataan akka kanaa biyyuma faranjii guutuu. La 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 la. Biyya sheexaaniinis keessa guutee kana malees wanni adda addaa if garagalchee meeqaatamee jira haa eenyugaa kaameraa hunda mana galfatee kun akkana asii maarree na barbaadu deema asii maarree wanni barbaadaan jirtu miskiinuma garbii deemuu beeku. La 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 la. Akkuma jennu kun. Kanaafuu namni bakka dhukkubni kun muyni kuni eenyu sumbul takkaahuu sumbulul hindii inni jedhamu goflool wanni dawaatiif maalee kuliyaa maraatuuf dawaadha shawshawii dawaa waswaasa jenne gaggabaaf dawa gaggabaaf dawaadha obaasaa ijoollee xiqqoodhaas. Gaarii duuba kanaafuu odoo rakkoo isaa 25 kana malee himuu baadhellee ol baheetuma hanguma kana himee itti fayyadadha jee gabbu'ee aboonuma gayaa akka kana sila sugguu dabarsine warri gartee gaa yeroon isaanii niitii isinuu gabaabsaa jedhanii ogumee qaatam jedhanii gabaabsuullee irraanfanne maaliif abbaan jala deemeellee itti deemee fayyadamuu danda'a hedduullee gabaabsuu feena kanuma akkanaa kana haa taatu gara meeqaan sunillee hedduun itti himamaa jirti waan yeroo hin qabneef namni itti jabduudha. Dalagaa isaafis irraa godhatee guyyaa tokkochi oofee ji'a tokko dhageeffatee dhageeffachuu danda'a nuti gabaabduu goone. Kalaas finne inni 16ffaa inni 26ffaadha. السنبل الهندي مهدئ ومريح للنوم. muka gartee hafuura nama baafachiisu muka hirriba bareedaa namni rafu shaayii isaa dhuyte finne. Kunoo hafuura irraa baafatuun ka gartee qaama namaa hara namaa baafachiisu hirriba bareedaa namni ittiin rafu. Isaa fi Maleesiyaanis ka turundaan dabarsineemi Maleesiyaan beekaaji. Turunjaan kaja muka urgaa baasan kun hundinuu hirriba bareedaa. Kana finne inni 27ffaadha kunoo asirratti dhaaba. زيت السنبل الهندي عطري ينفع لجميع ما سبق. زين نساء نغرسيسو دنديس عبد الله دوبا زين مخخنا لكم دبر خانة شوفا دوني ساعة آخر مرة قوس إنجان زيت بانني خنو لكم دبر خانة شوفا فكسم الدواء نومال قافة بوباسي أجويتي مارسي أجاو إلكي غرتي كان أجادة دبان أيو غرغرتيس لكمسو وهنتا فكسم الدواء خنو إني خانة زين نساء خانة خنو يا زيت السنبل الهندي يوجدت akka gaariitti bakka adda addaatti hirkachuu dandeessa ajajachuu dandeessa kuni kana ammaaf asumarratti dhaabna barnoonni keenya irraa asumatti haa golamu amma wanni jennu wanni hafe moonni kun rakkina ni qaba oo ka jennu taate moonni kuni rakkina qabu ni qaba yoo jenne wanni barachuu qabdan moonni kun rakkina ni qaba yoo jenne namni ni solii gadi tumaa jira warri quba hin qabne waan nuti itti jirru. Wanni dawaati yaani rakkina ni qaba yoo jenne waa takka illee rakkina hin qabu. Moonni kun goflol inni jedhamu kuni haakima ruggaadha irraa dubbatan laa yumna'u استخدامه من النساء الحوامل والمرضعات لا غرا قبضو لا هو سفتو وانت كون رأيكتن جرتو سلاسل وان دلقتو تكيسيتو مدلقتا مخغرتي آمن يوغنا قجانين آثار جانبية جاني وان مديهم دخن قبنه آته قبابنا داود وقال دبتو ونين قبو يضر الكلاجة رقجة چبس جنة دبرسيني برا ودون ما سين دواتو قاب غري غرتي غا waan kana fidaa kan nama dubbatanii waan biraatuun qabu kaleefa rakkina yoo fidees achifaatti yoo kaleefitti rakkina fidee ni dhibaajaa maal jechu jettee rammaqatee waa takka hin qabu watuslihu lkutheyraa kanallee namni yoo gartee haphee waacuu tajan takka haphee kutheyraa jedhan san wajjin habakat maaliif habakat jette مقابل كثيرة habakat beekan biyya teenya sanii wajjin takka kutheyraa afaan araba jedhamu sanii wajjin yoo dhugan fa'a waa takka asirraa himatan inni nuumaan qabu maarree dhibuun oolu jala nyaannummaan akka nyaataa oolu kun meeqaatamiitu wanni nuti nyaannu kun ni ishqoo asii maarree fidan majanii bara akka nama mukkanatti irraan eeggannee nyaanne kun muinni adda addaa. Nyaannummaan adda addaa. Kanaafuu hangam takkatti dalagatan hogguu jago sharbatu dirhamuun hin jiisu hin daawu. Hangitti gartee isa kanatti dhugan takkaa'uu daakkatanii dhuganiis hangam takka hogguu jan hanga giraama 3 fi cinaa takka giraama 4 giraama 5 rakkina tokkollee hin qabu. Isuma qofa yoo akkasi fuutee daakkattee dhugdeewu kana waa takka illee gartee muka rakkina qabu miti. Fallaanuma bunaati kishaa tokko siif gaya. Kana irraaf asuma irratti dhaabna. Nagaya Rabbiin walitti nu haa fidu, uummata keenya Rabbi nagaa haa godhu. Akkasuma hayyuu Oromoo duuba asadakka arabni jettu leenca Oromoodha. Gadan farka arabni jettu san garte Joohar Muhammadis Rabbi haa tiisu. Joohar Muhammad warri du'a isaa barbaadu dachii Rabbii guutuudha. Kana hundarraa Rabbi nagaa isaa baasu kun uummata Oromoo cufaa malee Joohar qofaame. Joohar isa booda nama meeqaatam kanuma akkanaa jira. Rabbi dandeettii qabu isa haa tiisu. Alhamdulillah Rabbi galatoonfanna. Kan Oromoon irra diina isaanii kanatti iyyisiiftee olii gadi. Maaliif jecha jenna duraanis irratti walii galaniiti. Mul'achuumaa fi jiraa haynitumaan dhibanii Sheekh Bakrii Sabaloo irra walii galaniiti malee gaafa duraatis Oromoo ukkaamsaa turan. Har'a kunoo biyya namaa hunda keessatti akkatti iyyisiisaadhaa jirti Oromoon. Habashaan habashuma. Dhageessee kan akkana godhaa jirti alhamdulillah. نشكر الله سبحانه وتعالى ربي سهاتيس أكسما أبليين كين برتوت أرومورا بكجران ربي سهاتيس سأما اللي وهم لا لاجر سأما اللي وانا أدى أركاجرو كنا ندرمتو في الليل أبدا هنقدن ديوتي نمني وغرتيغا أكتي باسن جراتي gara adda addaati wal dubbisa nullee dubbisaadha namni dandeettii qabdan isaan dubbisee maallaqallee erganii fi akkatti gartee gariin isaanii miskiina warri isaaniillee bira dhaqeellee akkatti galfachuus hin danda'u. Kanallee yoo danda'u taate olii gadirra nullee dubbisaadha namni isaanii dhiyaate erguuf dandeenya nama 10 dhiyoo namni tokko yoo baasuu danda'e. Nolii godhee fi biyya isaatti akka galu olii gadii waliif dirmadhaadha waliif akka gaariitti wal bira jiraadhaadha walii hadooda loonumaan looniif gadooda. قصته فون ما فوني فدودا خنافو الراف سمر دابنا إلهنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.